Nagaan nagarra caaluu nagaa waaqayyoo waaqa jiraataa bakka kallattii iddoo jirtan hunduma keessatti isin dhafa bayyatu hordoftoota qeeddoo YouTube jedhu jalatti kan argamtan hunduma keessaniif isiniin jechaa warri maatiin haa ta'aa jirtan guddaa galatoomaa isiniin jechuu jaaladha. Egaa akkuma beekamu caaltuura dubbachaan ture garuu samuuna kanaa beekuman caal jedhe jechuudha iddoo tokkotti hin sassaabee xaqallaalee fida jedheen jechuudha yeroo darbe jechuudha. Jaartiin ajjiis viidiyoo waraabdee kinoo bakka ajjeen jiru argeera jettee osoo inni taphatu maal jedhama maqaan isaa satoo taphachaa jiru waraabdee achi booddee caaltuunis immoo bakka sana deemte hin arganne dhaabbachaan oolee akkasumallee karaa hiriyoota isaatillee gaafadheera isaanis lakkin argine jedhanii sana booddeedhaanii gara manaatti deebi'ee jarri kuni walii galanii tokkummaa uumaniitu kan isaan qarshii koo narraa nyaachaa jiranii ani qarshii caalchifadhee osoo hin taane garuu qarshii koos dhabee dhala koos dhabee waanini hin barbaannee fi isa kanaanis immoo mucaa kee hin jaalattu mucaa kee hin barbaaddu naan jechaa jirti isheen karaattiin narkaa qarshii nyaattu waan barbaadaa jirtuuf jette dhugaa dubbachuudhaaf eeyyee qarshii nan jaaladha. Hundi keenyayyuu qarshiidhaaf jenneeti kan biyyaa baane hojjechuuf jenneeti kan biyyaa baane qarshii fiduudhaaf jenneeti kan biyyaa baane jette jechuudha. Dhugaadha namni kamiyyuu kan biyyaa bahe qarshiidhaaf qarshii barbaachadha jechuudha. Gidduu kanatti immoo gaalli uumamee dhalli dhufteetti namni dhala ofii jibbu hin jiru haati kamiyyuu dhala shii kan jibbitu hin jirtu. Dhala namaayyuu namni yeroo tokko fuudhee ni guddisa. Dhala namaafiyyuu namni garaa laafa unkaanii ishee ofii isheetiidhaaf dhalte dhiisnaan jechuudha. Sanarraatiin kan ka'e ishiin itti kennuusaas hin dhaqne garuu maaltu dhufeereeti. Guyyaa tokko isaa viidiyoo lammataa irratti jechuudha edda ajjiin hin jirre asii maallarraa fuuti. Bakkee kana kan isheen taa'aa turteef ajjiidhaaf jetteeti. Amma garuu sila ajjiin hin jirree fi huccuu ishee funaannattee shaanxaa ishee fudhattee akka manaa gadi baatu. Ani wanti hundumtiyyuu mana kana keessa kan jiru kan kootidha. Wanti hundinuu kan kootidha jette. Ani achitti kan hin jedhu jechuudha caaltuudhaan kan hin gorsu. Mana sana keessaa maaltu jira? Ati maaliif yeroo isheen mana hin jirre yeroo ajjiin mana hin jirre mi'a kee guurrattee algaa kees akkasuma soofaa kees qumsaaxinii jirtus mi'a kees waan hunduma waan ofii keetii bittee maaliif fudhattee hin deemne maaliif ati fudhattee hin deemne siin jechuun jaaladha maalidha narraa gadi ba'uu qabu ajjiin narraa gadi ba'uu qaba jaartiin ajjiin narraa gadi ba'uu qabdi wanti hundumtiyyuu kan kooti manni kun kan kooti mana sana hin binne miti ati maqaa keetiin hin jiru miti. Kanaafiyyuu kireeffatteeti kan keessa jiraachaa jirtu kan kireeffatteeti kan keessa jiraachaa turte jechuudha. Kanaafiyyuu mi'a kee guurrattee baatee bakkee biraatiin maaliif hin kireeffanne? Inni achitti si kaffalchiisu bakkee biraatti si kaffalchiisu mana koo dhugaan siin jedhaan immoo jechuudha. Mana koo kana keessa lachan isaaniiyyuu ol hin seensisu. Isheenis ol hin seentu. Innis ol hin seenu. Bakka namichaatu keessa jiraata jettee jirta jechuudha. Mana sana keessa immoo ati nagaadhaan hin jiraattu. Jaartiin ajjis mana sana keessaa hin baatu ajjiinis yeroodhaaf malee mana sana keessaa hin bahu akkuma jette yommuu jechuudha iddoo biraatti kireeffatanii ajjiin attaalala yookiin immoo birri jala hin darbu maaliif inni hirkattummaa jireenya isaa jireenya harka dubartii waan ta'eef isheen wanta garaagaraa gootee dhuguma akka jettes immoo mana kireeffatanii bakkee biraa taa'anii dhugumayyuu mucaan kuniyyuu ajjiin fuudhee jechuudha ajjiin fuudhee gara manicha kireeffataniitti galfataniyyuu mucaa sana kan ajjiin taa'ee ishiin immoo dhuftee jechuudha si ilaalte jechuudha kan si ajaa'ibu jechuudha waa'ee mana walawwaluu mana xaraguu maal ta'uu dhiisiti ati jechuudha isaan harka isaanii dheeraadha harka isaanii bal'aadha dhuguma akka jettes immoo wanta seexanni hojjenne hojjette jettee dubbattee jirta waan ta'eef jechuudha maaliif mana sana keessaa mi'a keessa saabbattee hin baane Alkan tokko Sumayyaan yeroo edon simachuudhaaf sapiraasii gochuuf jettee maal jettee algaa haftee namna jette edda algaa xumurtee jettee miti galgala gaafa sana alkan sana mi'a ishee mulu sibsibbi gootee gurgurattee baatee kutte dubartiin kutattuu
ta'uu qabdi jechuudha. Sila ati kutattuun taaneef sila ati gowwaa taateef sila amma kee baraniif sitti taphachaa jiru jechuudha. Wanta ati goote hin jiru dubbiidhaan viidiyoodhaan waraabdee gallakkisu jechaan malee ammayyuu wanta ati goote hin jiru jechuudha. Baay'ee jetteeni eshi gottottee gadi baaste jechuudha. Inna isheen mataa ishee sana fa'ii lafaan dhoftee giwwi goote jettu iddoo sanatti immoo natti dhagaamina jaaratti najii jechuudha. Akka calaa ta'e nan baadha jetteetti miti garaan qaba jetteetti waan ta'eef jechuudha. Akkanumadhaanii xoorinnatii girriin faayidaa tokkollee siif hin qabu caaltu siif hin qabu jechuudha. Gaafa tokko wal miitu gaafa tokko miidhamtaa lakkii harka namaarratti kuftaa waan akkanaa dhiisaasin warri Yaman maal taataniitu guddaan keessan xiqqaan keessan loluma bakka wal qaxaqqaxuma kana dhiisaatii jechuudha. Akkatti namni jiraatu tooftaatti namni jiraatu mala maladha. Atiyyuu mataan kee jarreen ofirraa gadi baaseera ishii gadi ofirraa baaseera isa jettu osoo hin taane ofii keetti irraa gadi bahe. Gaafa ati mi'a kee guurrattee waan hundumaa kee guurrattee baate wanti isaan sirraa fuudhan hin jiru. Yoo mi'a sana immoo itti fayyadamu hin barbaanne ta'eera ta'e boroo rakkoon irratti uuma yoo jetteetta ta'e gambaa gooteen gurgurtu gambaa gootee gurgurtee waan xiqqoo firaashii tokko bitattee waan irra teessu xiqqoo bitattee jechuudha. Sana itti hojii kee hojjetachaa rabbi keetiin kadhachaa waa'ee mucaa keetiifis ati faradii jechaa jiraachuu ni dandeessa jechuudha karaa biraatiin jechuudha. Hojii qabda waan ta'eef waan ittiin bultu qabda waan ta'eef jechuudha. Achi keessaa kotot achi gorta achi gorta taanaani miidhamtuudha borus ta'ee hadhas ta'ee jechuudha. Isa biraan immoo maal gooti jaartiin hajji jechuudha. Maal gooti waan mashin nyaata qopheessite fannaan galle. Kotutti nyaadhu jetteen jechuudha. Garuu ishee nyaachuu saasinanne jechuudha. Na baay'ee wal daddarbachaa turan achirrattis jechuudha. Baay'ee wal a'aa turan jechuudha. Na asitti na eegi jetteeni itti seerattee gadi baate jechuudha. Ishiin teessee nyaachaa turte jechuudha. Naannaa ishiin akkasittiidhaani naqaaba sana ofirraa ol qabdu an akkasitti faxaxxee ilaalaan ture. Fixixxee fuuluma ishiin nan argaa laata jedheenan jechuudha. Na caaltuunis irraa nuu fuudhiitti nutti agarsiisi jennaani rabbiin sodaatti natti fakkaate gaa'ee isheen illee nama rabbi beekuu miti jechuudha. Jaartiin achi irraa fuutti nutti agarsiisuu didde jechuudha. Haa ta'uyyuu malee baqaa'ee waaqayyo sinaa gargaaru garuu achi bahiitiyyuu mana mataa keetii kireeffadhuuti falmi waa'ee dhala keetis kallattii garaa garaatiin jechuudha. Na isheen immoo nan hordofaa jira eegaan jira akkasittiidhaan bakka buuseera qebeexxessee ta'eera ishiin jettu soba. Maashaallah baay'ee si jaallannaa yaanni kee bareeda jechaanii jiru waan ta'e kan sammuu eeggate nashin viidiyoo waraabdee osoo inni taphatu kan ishiin gallakkiste kinoo akkatti waraabanii naaf ergan kan maalii waraabanii erguuf kan maalii ofii hidhattee waraabdi malee akkuma jettee caaltuun jetteetti ofii hidhattee waraabdeetu gadi gallakkisaa jirti. Namni waraabee ishiitti ergan jiru viidiyoo jette ofii ishiitti dhaadhaatti. Ijoon afaan lama mee dubbattiin sobdiin menibsu in qaddaddiin tarsaasti siruma soba guddina jechuudha. Nama biyyaa bahe namni suudii deeme mee maa akkamittiidhaan immoo isaanuma warma ishee hordoftu ishiin hordofsiiftu silaa akkas achi deemaniiru akka jetteetti jechuudha. Akka achi deemaniiru jedhanii jette as garagaltee immoo kinoo naaf erganiiru kinoo isa kana dhahettete qididdi gootii in sobdiin hin ibsu. Caaltu keenya waaqayyo si haa gargaaru humna godhatteetta jabaadhu falmi garuu nama dha'uu kana wal loluu kana too dhiistanii gaariidha. Yoo ta'uu baate miicha dhiisiitiyyuu bahe. Kan nagaa caalume hin jiru obboleetti keenya. Kan nagaa caalu hin jiru. Nagaa walqimmeetiin hin argamu siin jedha. Meeqiddoo yuutuubii kana sabskiraayib laayikii godhaa xaq godhaame tuqaamee siniin jedha. Eebbifamaa shaaloo.